ربنا جانا بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الإيمان. إن شاء الله تعالى أرى يا ربي dhaamsan kaleessa jalqabe sana irratti fufuuf hin dhufe. Akkuma walii yaadannu gaa, kaleessa waan tokko tokko wajjin haasofnee turre, gaggabaabsineetiti waan silaa duniyaa tanarra dhufneefillee karaa gaggabaabaadhaan waliin hubanna jenne. Insha Allah, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, viidiyoo kana daawwachuun kan kee maybe daqiiqaa muraasa qofa sirraa fudhatu isaatu mala jeetii yaada. Walaakin ammoo viidiyoo kana keessatti waan silaa beekuun sirra jiraatu, waan silaa Rabbi dirqama godhee beekuu sirra kaayee, ka duraan beeytullee taatu irra deebisii taati, yoo duraan ammoo kan beeyne taate akka hubattuuf sababa sii taati. Insha Allahu ta'ala, viidiyoo kana obsaan daawwadhaati xumuran isiniin ja'a akka nasiihatti kuni. Waan san bira dabre immoo, insha Allahu ta'ala, obboleeyyan keessaniif share godhaate, akka isaan dhufanii irraa qooda fudhatan haga dandeessan obboleeyyan keessan as affeeran isiniin ja'a, warri gartee as jalatti isinii daawwachaa jirtan. Ayigaa, har'aan tana akkuma kaleessa jenne sanii qabxiin jabduun irraa dubbanne qabxiin irraa dubbanne kaleessa waa'ee gartee wanni gurguddaan ilmi namaa beekuu qabu duniyaa tana gubbaa haga jiru Rabbii isaa, ergamaa isaatii fi akkasuma diin isaati jenne. Allahaan eenyu akka ta'e hubatu, akkamitti akka gartee Rabbii isaa kanallee gartee ofirraa eeggatuu qabu, Rabbii isaa kana jabeeffatuu qabu hubatuudha jenne. San bira waan dabretti immoo waa'ee ergama Rabbii gartee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa filee ergatee, eenyummaa isaaniitii fi akkamitti akka isaanis kabajuu danda'u, akkamitti akka qaalii isaanii godhuu danda'u waliin hubatuudha jenne. Qabxiin sadaffaa immoo amantii Islaamaa kana hubatuudha. Akka nama biraatti illee hubachiisuu danda'utti, akka ifiifillee hubatee gartee waan takka ta beekaa jala deeme takka akka ta'uuf jecha. Namni gari gariin abbaa kiyyatu karaa kanarra ture, takka ammoo haadhatu karaa kanarra ture dhab jala deemaa jira malee, amantiin gartee beekumsi gahaan inni amantii irraa akkasitti fudhatee amantii irraa beeku hin jiru jecha. Wanni kun booda rakkisaa taha. Maaliif jennaan, karaa deemaa wahii dhufee waan ati deemtuun kana si harkaa facaasuu danda'a. Yoo wanni ati harkaa qabdu kun ragaa qabatamaatiin hin tahin, namni karaa deemuu hawaa takka amantii tanarraa huu hin beekne si harkaa facaasuu danda'a, waan biraa si babbareechee jechuudha. Kanaaf, ikhwatal iimaan, amma gaa kaleessa akka jennetti wanni gurguddaan beekuu qabnu sadan kanaa jenne. Arra insha Allah sadan sanirraa kan jalqabaa kana waliin laalla. Rabbi jechuun eenyu laata? Allaha jechuun eenyu? Rabbi jechuun Rabbi ati gartee akkasii gamasin laaltuu miti. Isuma qaama kan kee kana kalaqee, bishaanirraa atii kana gartee dhabamarraa si argamsiisee, si qofaa miti, abbaa kan kee ka jalqabaa Nabiyyallaahi Aadam alayhi salaam isarraa as garagalchii mana ilmaan Nabi Nuuhii fi Nabi Nuuh keessaan achi boodas abbootii keenya gurguddaa gartee maan tana qabiilaan irraa dhufte, Oromoo, Amaara, maal maal jedhanii qabiilaan adda baate tana hunda ka argamsiise jecha. Abbaa duniyaa tana guutuudhaati. Argamsiisaa waa maraa, ka duniyaa tana gubbatti namni hundinuu isaan argame. Isaan argamuu qofaa miti, namni hundinuu fuula durallee isaan jiraatu, har'allee isaan jiraachaa jiru jecha. Yeroo akkana jennu kana qabxiilee haga ta'a qabxii sammuu namaa keessaa bahuu hin qabnetu jira yeroo mara. Maqaa Rabbiitii wajjin ka'ee laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah yeroo jennu kana, namni yeroo Islaamummaatti seenu laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah Islaamummaatti seena jecha. Laa ilaaha illallah jechi jedhu kun waa hedduudhaaf keessaa qaba garaa isaa keessaa. Wanti inni garaa isaa keessaa qabu, haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiru, Muhammad ergamaa isaati yeroo jennu kana, haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiru jechuun kun maali? Kana jechuun qabxiin guddaan nuti har'aan tana laaluudhaaf deemnu. Qabxiin inni keessaa qabus guddaan tokko kana. Haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru jechuun kan na argamsiise isaa, na qofaa duniyaa hunda kan argamsiise isaatti amanu takkaffaa dura jala. Rabbi waliin wanni tokkolleen waa tokko hin argamsiifne. Isinii galee? Wanni tokkolleen hawaa takka illee uume hin jiru Allaha tokkicha malee. Hawaa hunda argamsiise Allaha qofa ta'uu isaati jecha. Kana qofaa miti maas, lammaffaan maali? Argamsiisuu qofaa miti, arras ka isaan san gartee olii gad oofaa jiru, waan nuti barbaannu hunda kan nu guutaa jiru, waan irra jiraachaa jiru, qormaata hedduu tokko jiraachaa jirra jecha. Namni biyya keessa jirus kan biyya namaa jirus namuutu qormaata harkaa qabutu isa harkaa qaba jechuudha. Yaada yaada gandi shahaadaa danfa yaadaa jaan, namuutu waan itti jiruutu isa jira, waan isa qabeetu isa qabee jira. Wanni si qabee siin jiru kun akka Allaha tokkicha biraa murtaawee sitti dhufe amanuu danda'uudha jecha. Isinii galee? Jalqaba irratti Allaha beekuu gaafa jennu kana, Allahan argamsiisaa waa maraa, murteessaa waa maraa ta'uusaa eega beeknee booda, kana qofaa miti maas, fahmu tafarrudillahi bil ghaybi jedhan. Waan dhokataa tahe mara kan beeku Allaha tokkicha qofa waan jedhu beekuu danda'u. Nu galaa jira keenya. Waan dhokataa tahe cufa kan beekuu danda'u Allaha tokkicha qofa. Namni tokkollee waan dhokataadhaa beekuu hin danda'u. Raayiduu wanni ja'an. Raayiduu wanni ja'an takka ammoo namni gartee waan fuulduraatti raaga ja'an namni tokkolleenuu kan waa beeku hin jiru. Wanni isaan ni beeyna ja'anii oofan san guutuun isii kijiba. Kijibni sun yeroo takka takka isaaf mudachuu, isaaf sabachuutu mala, yeroo irra guddaa ammoo isarratti as deebi'ee isa sobsiise jecha. Yeroon takkittiin isaaf mudatu sanis yeroo Rabbiin keessatti ibtilaa'aaf gabroottan isaa ittiin qoruudhaaf, isin keessaa liyamiiza Allahu al-khabiitha min at-tayyibi jecha. Gaariin keessan eenyu, hamaan keessan eenyu isin keessaa hubatee, namni dhugaan Rabbitti citee, Rabbitti amanee, imaana qulqulluu qalbii keessaa qabu eenyu jechuu Rabbiin isin keessaa qoruudhaaf, nu keessaa baasuudhaafi waan garii garii nama saniif muda jecha, waan garii garii nama saniif argamsiisa. Fakkeenyaaf, waan tokko waggaa 5 booda ni ta'a jee dubbate namtichi tokko. Ara lafumaa ka'eetiti waggaa 5 booda wanni akkana akkanaa ni ta'a jee. Wanni sun waggaa 5 booda yoo ta'u taate, agartee maan tana paastaroota biyya keenyaa kanaa miti laa. Paastaroonni biyya keenyaa bar waan namni jinni wajjin hidhatan qabne hundi raaguu danda'u raagan sii galee. Fakkeenyaaf, akka jedhan amata lammeen as deemu kana keessa balaa wayiitiin dhufaa jedhan. Balaan dhufumaaf taa'ee dirqama. Amata lamaa miti, torban 2 keessa balaan dhufuudhaaf ta'a. Maaliif jennaan, makiinaa garagaluu jira, nama du'uu jira. Kanuma tana balaa guddaa godhee himata. Gaafa kan maal jee, waggaa kana keessa balaa dhufu jira nam mul'ate je'eetiti magaalaa Qoosheedhaa san gartee gaafa guddaafaan Finfinneetti garagale san Qoosheen sun mudate. Kunoo waan ni jee agartanii jalla abbaan fedhe raaguu danda'a waan akkasiisan. Hatta Rabbi waan akkana kanaa kana yeroo wal gubbaa fidee fi wal gubbatti wanta ja'uuf, akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti si qoruudhaa deemu si garsiise jecha. Rabbiin si qoruudha jira. Atiin kun dhugumatti Rabbi qofa irratti rarraatee jirta moo, Rabbi qofa irratti hidhattee jirta moo, nama biraa Rabbi cinaadhaan sharraksiisaa jirta, Rabbi si ilaala jecha. Kanaaf gabrichi Rabbii tokko, namni Rabbitti amanee jiru tokko, addunyaa kana gubbaa sheekii sharii fi jabaadhaa laafadhaa haga barbaade haxiinxalaa oolu, namni tokkolleen waan boru dhufu ka beeku hin jiru. Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu gadan wamaa tadrii nafsun biayyi ardin tamuut. Lubbuun takka waan guyyaa boru argatuudhaaf teessu beekuu hin dandeessu. Osoo sheekaa miti, malaa'ikallee taate, osoo nabiyyillee tahe, osoo jinniillee tahe, wannummaan duniyaa tana gubbaa jiru takkalleen waan boru dhufu beekuu hin danda'u. Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu gadaa, waan guyyaa boru argatuudhaaf teessu lubbuun takkallee hin beektu jee Allahan subhaanahu wa ta'ala nuuf hima jecha. Wanni kun laa ilaaha illallah keessa seena. Jecha laa ilaaha illallah jedhu kana keessa tokkoffaa kan na kalaqee na uume Rabbii tokkicha tahu, lammaffaa ka amrii tiyya gara gaggalchaa jiru Rabbii tokkicha tahu, sadaffaa hoo dubbii dhokataa ta'e waan anatti hin mul'atin, waan duniyaa gubbatti gabbahee hin mul'atin, namni tokkolleenuu waan dhokataa beekuu hin danda'u. Eenyu malee? Allaha tokkicha, mootii tokkicha nama hin taane, goofticha tokkicha nama hin taane, goofticha nama hin taane qofatu beekaa waan jedhu sammuu teetitti himuudha jecha. Hayyee, kan afraffaadhaa hoo? Kan afraffaadhaa immoo Allahan waan kaleessa dabree fi waan arra tahaa jiruu fi waan boru tahuudhaaf taa'u ni beekaa. Isinii galee laal, Rabbiin waa hunda ni beeka. Ta kaleessa taatee dabarte ni beeka. Waan arra tahaa jiru, waan amma an dubbachaa jiru kana ni beeka. Waan ati dalagaa na dhaggeeffachaa jirtu ni beeka. Waan guyyaa boruu anaaf ati dalaguudhaa deemnu, duniyaa tana gubbaa umrii nu dheereessee nu jiraachisa moo duniyaa tana gubbaa nu dhabamsiiseetti nama biraa bakka buufata, ni beekaa jechuutti amanu. حتى قرتي حديث قيد مال تجرى إن الله يعلم ما كان ويعلم ما يكون ويعلم ما لم يكن لو كان كيف يكون. حديث نكون حديث الدنيا ما أجائب جتشا. ربين وأنت هيدا برني بيخا لا وأنت هيدا برني بيخا وأنت هيدا برك أفامتي ويعلم ما يكون، يعني ما سيكون يتشا. وأن جناته الأفتاء تكامو وأنته الأتاؤس ربي نبيخ لا وأنت هيدا برني بيخا وأنته الأتاؤ نبيخا تأما مال قافتري وأنته الأتاؤ يو بيخي تما مال قافتري. ويعلم ما لم يكن لو كان كيف يكون، وان أصون تهين دبرتك أصوته أكم تهو رافتا أسلا نتيجة نسا ربي نبيخا. فكينيف دلقاتك دلقوا الأفكاتيتي osoo dalagaa san jala fiituu dalagaa san olii gaga qabduutiti wanni ati ni jette san sii mijaa'uu dhabee itti cinqatte. Si galee, makiinaa wahii bituu barbaadde, makiinaa san jala fiidee ol jettee gad jettee dadhabde jechuudha. Namni biraas dura bitate. Ati kan biraa tokko bitatte. So makiinaa san keessa balaa silaa osoo isa san bitatte sirra qabaachuun malu takka ammoo waan sirra dhufuudhaa taa'u Allahan ni beeka. Osoo wanni sun happen ta'e, osoo wanni sun hin tahinuu Rabbiin ni beeka jecha. Honga yaani guddina beekumsa Rabbiin namaa ibsa, guddina jabeenya Rabbiin namaa ibsa. Rabbiin waan tahee dabre qofaa miti, waan tahuudha taa'u qofaa miti, waan hin tahin ka dabrellee osoo tahe akkam akka ta'u beeka. Isinii galaa jira waan jechaa jiru kun? Isinii galaa jira waan jechaa jiru kun? Jara keenya, yoo isinii galaan jiraannes mee adda bal'isiiti nu ibsi yaa bakka tana jecha. Yoo isinii galaa jiraate nu galaa jira ja'a, yoo isinii galaan jiraannes nu ibsa. Hayyee, tokkoffaa wanni Rabbi irraa beekuu qabnu isatu nu uumedha jenne. Lammaffaa ammoo kanu kana gartee jiraachisaa jiru isaa jenne. Sadaffaa ammoo. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala dhokataa hunda, dhokataa nam tokkolleen hin beekuu jenna, nam tokkolleen dhokataa hin beekuu. Afuraffaa, Rabbiin ammoo waa cufa beekaadha. Laal, dhokataa nam tokkolleen hin beekuu fi Rabbii waa cufa beekaan takkaa miti, wal adda beeka. Qadiyyaa wal addaati. Hayyee, qabxiin biraa takka hoo? Kareefuun tana jenne san keessatti waan irraan fadhe takkatu jira. Tagartee Rabbiitu amrii teenya olii gad oofu jira waan jedhu san gubbatti qabxiin haa dabaltan tokko jira. Sunis maali? النافع والضار هو الله. Kan nama fayyadu, kan nama miidhu Allaha tokkicha. Kan nama fayyadu, kan nama miidhu Allaha tokkicha. Si miidhuu barbaade nam tokko isa harkaas hin buusu. Si fayyaduu barbaade nam tokko sin daangeessu faayidaa Rabbi si fayyaduu barbaade san. Obboleeyyan kiyya, waan kana share godhaa deema, obboleeyyan har'aa fayyadamanii. Soma wanni jiru maali as keessa? Wanni jiru maali? Namni tokko osoo Rabbiin hin fedhin, maal jee Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam? لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم، لا لا، maal jaa hadiisa nin raanfadhe. Maal jaa Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Cufti ilmaan namaa ولو اجتمعوا على أن ينفعوك ما ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك jaan. Osoo ilmaan namaa cufti gubbaa jalatti beekaa fi wallaalaan, guddaa fi xiqqaan, qabaata fi dhabaa walitti qabamanii, guuza wal yaammatanii, wal jaaranii, murteeffatanii abaluu kana fayyaduudha qabnaa jechuu irratti murteessanii lafaa ka'anii si fayyaduu hin danda'an. Maal ta'e maal ta'e malee, إلا بشيء قد كتبه الله لك, waan Rabbi sii katabee jiruun, waan Rabbi sii dabarsee jiruun malee. ولو أن الأمة اجتمعت على أن يضروك بشيء تكامو، أو كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام, osoo ummanni tokko, aalamni guutuun, duniyaan tun guutuun walitti qabamtee simiina jettee lafaa kaate, ما يضرونك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف jaa الرسول عليه الصلاة والسلام. Simiina ja'anii osoo guutuun isaanii walitti qabamanii, waan Rabbiin sirratti murteessee dabarsee ala wama takkaan illee si miidhan jee. Maal jechuudha kun hiikkansaa? Hiikkansaa gabaabdumatti, Nabiyyallaahi Ibraahim alayhi salaam zamana inni kophaa isaa ture san keessatti, mee yaadadha, zamana inni kophaa isaa ture san keessatti, zamana nam tokkolleen isa gargaaraan ture san keessatti, biitu guutuu walitti qabamtee isarratti du'a murteessite. Du'allee akka fokkotaadhaan ibiddaan gubatee akka du'u jecha. Yeroo isaan du'a irratti murteessanii ibidda keessa isa naqan, Rabbi subhaanahu wa ta'aala malaa'ikaa isaa ergee fi akka inni najaa isa baasu Rabbi subhaanahu wa ta'aala sababa ta'e. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Malaa'ikaan Ibraahim deddeebiteeti Ibraahim gartee Rabbi irra ifkaa'ee tawakkula isaa agarsiise. Rabbiinis قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين جي ربي سبحانه وتعالى. إسان نبي الله إبراهيم اتملا دوان isa kana dhabamsiisuu barbaadan. Nabi Ibraahim eenyufaadha? Isaan san guddaaf xiqqaadha, aangawaa gaafsan jiru kasulxaana guddaa qabuu fi hasanii gadiitis hanga silaa xixiqqoon gartee ilmaan namaa dhiisi bineensi illee irraa nafne jangariin. Shuuf, haga gartee wanni hundi irratti wal gahee itti hadda'u takkatti. Maaliif jennaan, guuza namaa oolan jeeti. Namni hedduun tokko bar namni kun badii dalageef miti bar kana nama dhabamsiisu. Namni hedduun tokko kan nama balaaleeffatu badii dalageef miti kasi balaaleeffatuuf jecha. Namni hedduun nama yeroo balaaleeffatu, shuuf, nama yeroo balaaleeffatu waan xiinxalee balaaleeffatu sitti hin fakkaatin. Nama yeroo jibbu xiinxalee jibba sitti hin fakkaatin. Nama isa cinaadha namni kun badaadha jedhu agarraan, namni ati badaadha sin jechuudhaaf dhihoodha jecha isinii galee. Kanaaf bakka tana keessas wanni jiru kanuma jecha. Nabi Ibraahim guddaa xiqqaan namaa yaadanni deemuufuu kan hubatini aalihaatan dhabamsiiseeti kijiba isaatiin gartee nu kana wanta jechuudha deema jedhanii tawxiida isaa isa harkatti dhahanii irra murteessan. Rabbiin garuu akka isaan irra murteessan san hin taane jecha. Gaafa Nabiyyallaahi Muusaan jabeenya Rabbii hubatuun أن النافع والضار هو الله yeroo jennu kana, jabaan jabeenyi isaa addunyaa guutuu wal gahe kan abbaa fedhe harkaasi buusuu danda'u Allah gaafa jennu, Rabbii Nabi Muusaa Fir'auna guddaa san isaa humna guutuu qabu san, humna isaa jabaa sanii fi aangoo isaa guddaa sanii fi qabeenya isaa guddaa sanii fi waraana isaa dila san jidduu taa'ee, shuuf, isaa gartee daa'imman hunda qalaa jedhe san, Nabi Muusaa xiqqishaa humna hin qabne isaa yoo namni isa kabale firraa deebisuu hin dandeenye harka ol qabatee daa'ima xiqqaa san Rabbiin geessee mana Fir'aunaa keessa naqee Fir'auna bira guddise. Namticha isa ajjeesuudhaaf dargaggeessa biyya keessa qalee fixe jecha. Isinii galee? Rabbiin isa Muusaa namtichi barbaaduudha jiru mana isaa keessatti, ooyiruu isaa keessatti biddeena isaa nyaachisee, midhaan isaa nyaachisee, bishaan isaa obaasee, mana isaa keessa guddise jecha. Gaafa Rabbi si waliin jiru kana, addunyaan guutuun Rabbiin si waliin jiraannaan suma jala deemti. Rabbiin si waliin jiraachuu baannaan, haga feete humna qabaadhu Fir'aawunaaf humni waan tarre, haga feete qabeenya qabaadhu Qaaruuniif qabeenyi hin tarre, haga feete aangoo qabaadhu Numruud Rabbi jalaan baane jecha. Bukhtunassarii fi Numruudis Rabbi jalaan baane jecha. Kanaaf jara keenya, Rabbiin akka waa hundaa olitti dandeettiin isaa jabaa tahe beekuun laa ilaaha illallah beekuu san keessatti rarra'a jecha. Haga ammaa qabxii afur kaafnee jirra. Mee qabxii afreen san mee naa barreessaa yoo dandeessan. Hayyee, isin naa barreessaa, ani isiniifin hima. Tokkoffaa irratti kan uumee na argamsiise Allaha tokkicha tahuu taakka. Ka ammallee amrii tiyya olii gad naanneessaa jiruu fi kana fayyaduu fi kana miidhu Allaha qofa tahuu laama. Sadaffaa, addunyaa tana gubbaa namni jiru tokkolleenuu waa takkallee dhokataa hin beeku. Takka ammoo ghaybii waan boru tahuudhaaf taa'u miti, waan daqiiqaa 5 booda tahuudhaaf taa'u nam takkalleenuu hin beeku. Isinii galee? Ghaybii nam takkallee hin beeku, hattaa malaa'ikaas ta'e barbaade yoo ta'e jecha. Afuraffaadhaa fi kan nuti ammaan tana xumura irratti dubbanne maali? Waan duniyaa tana gubbaa jiruu fi waan samii keessa jiruu fi waan gabaabdumatti makhluuqa tahe cufa Allahan subhaanahu wa ta'ala beekumsi isaa wal gahee jira, kana hunda ni beekaa. Waan tahee dabree fi waan tahuudhaaf taa'uu fi waan osoon tahin dabre ka silaa tahe akka inni tahuudhaaf taa'u Allahan ni beeka jenne. Akkasuma akkam qabxii gurguddaa afran kana ilaalla jecha. Ammas ka biraa maaltu jira jennaan, qabxiin shanaffaadhaa arjummaan Rabbii kiyyaa, shuuf, qabxii shanaffaadhaa tan, arjummaan Rabbii kiyyaa akkuma gartee jabeenyi isaa honga geessuu taate sanitti arjummaan Rabbii kiyyaatis honga geessuudha. Inna Allaha shadiidul ciqaab ja. Rabbiin isa qixaaxni isaa akkaan jabaa ta'e ja. Qixaanni Rabbii kun akka jiru hubattee akkasumatti Rabbiinis ghafuurur rahiim ta'uu wal cinatti hubatuudha jecha. Namni gari gariin ghafuurur rahiim kana qofa qabateeti shadiidul ciqaab irraanfata. Ha gari garii shadiidul ciqaab kana qofa qabatee takka khawarijaatitti ghafuurur rahiim irraanfata. Murji'aadhaa fi khawarijaan asirratti nyaadhamte jedhan. Murji'aan, uummanni murji'aadha jedhamu, laa ilaaha illallah jennaan ati jannata numa seentaa, dhiisin laffayin jedhan. Nabiyyiin Rabbiitii fi atis jannata numa seentanii osoo hin qixaaxamin jecha. Siga nabiyyiin Rabbii halkan guutuu dhaabbachaa bule salaata guyyaa tokkicha gartee leeyliin isaan hin dabrin san, nabiyyii kabajamaa sanii fi atis ollaa jiraattan siin jannata keessatti, ati waa takka illee kan dalagin laa ilaaha illallah qofa ji'i. Murji'aadha sun. Kijiba jecha, baaxila wanni kun. Lammaffaa kawaarijaatu jira. Ta yoo namni dilii gurguddaa dalage dilii gurguddaa sana jecha nama kafarsiistu jecha, sunis dogongora jecha. Wanni jiru haqiiqan jiru jidduu isaanii kana jira jecha. Rabbiin hogga ergamaa isaa ergatu adeemsa khawaarijaa san irratti hin ergine, adeemsa murji'aat irratti hin ergine, adeemsa jiddugala ta'e irratti erge. Jiddugalli san maali? Gabroottan Rabbii, Rabbi gabbaruun dirqama isaaniiti. Gaafa dilii dilaawan ammoo gama Rabbii isaanii deebi'anii tawbatan, Rabbiinis tawbaa isaanii san irraa qeebalaa, Rabbiin isaaniif araaramaa. Nam tokko dilaaya jecha islaamummaa keessaan bahu, iimaan inni dabalaa ni irrisa. Yeroon inni dabalu yeroo gabrichi dalagaa khayrii keessatti carraaqqate, yeroon inni irrisu immoo yeroo gabrichi dalagaa khayriitirraa booda aane, salaatul jama'aa gaafa lakkise, khayrii irraa gaafa fagaate, sadaqaa kannachuu irraa gaafa if fageeyse, waan gaggaarii dhaggeeffachuu lakkisee muuziqaadhaa fi waan hin taanetti gaafa yeroo isaa dabarse, gaafa taphaan yeroo isaa ifirraa gube, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qalbii isaa goggooysaa deemuu, qalbii isaa imaana irraa fageessaa deemuun dhufti jecha. Gaafa immoo gama Rabbii isaa deebi'ee Rabbii isaatiif bitamee Qur'aana Rabbii isaa qara'ee khayrii carraaqqatee azkaara heddummeeyse, Rabbiinis karaa khayrii hunda fathii godhaaf jecha. Hayyee, wanni gemmaan tana isinii galee? Qabxiin shanaffaadhaa kun akkuma Rabbiin tolli isaa bal'aa tahetti qabaan Rabbii jabaadhaa hubatu. Isinii galee? Tolli Rabbii bal'aa, qabaan Rabbii jabaa. Tolli Rabbii ka hangam takka bal'aadhaati jennaan, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa isaanii kan sahiha ta'e keessatti maal jedhanii? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata 100 kalaqeeti san keessaa tokkicha duniyaa tanarratti gabbuusee, kan tokkicha saniin ummanni duniyaadhaa kun guutuu walii rahmatu, kan bahaa inni gartee re'eetiin duniyaa tana gubbatti yeroo gartee ilmoo isiidha namni qabe, yeroo ilmoo re'eedhaa re'ee jalaa fuutan, re'een fiigaa isin dhufti isin dhahuudhaaf. Maaliif? Rahmata qalbii isii keessa jiruuf ilmootii jalaa tuqaa jiraadha. Qeeransi cicciree lafa isin kaa'e yoo ilmatti dhihaattan, waraabessi akkasi. Ilma namaa maal gaafattaree? Ilmoodha jecha namni hedduun lubbuu ifii dabarsee kan if ajjeesa jecha. Jaalalti akkasii walii qaban san, rahmanni akkasii walii qaban san, jaalala Rabbiitii wajji roga wal cinaa qaban, jaalalti duniyaan tun walii qabdu guutuun cuunfamtee parsantii takkittii qofa cuqqaaltii, 99 ammoo kan rahmaanii guyya qiyaamaadhaatiifiin ol kaayyadhe. Arhamu bihaa cibaadii jee Rabbiin jaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. 99n san kan hin gabroottan kiyyaan ittiin rahmata godhuufi guyya qiyaamaadhaa jecha. Gaafa ati Rabbi dura dheyxee dalagaan tantee akkan taane si jalaa golammatte, akkan taane si jalaa taate, isa araarama sii godhuudhaaf qophiisani Allahan jecha. Bakka tana beekuun dirqama taha. Akkuma kana beeynetti ayata biraa tokkos beekuun dirqama taha jecha. Innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan alaykum kamaa arsalnaa ilaa fircauna rasuula facasaa fircaunu rasuula faأkhadnaahu akhdan wabiilaa jaa Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Innaa arsalnaa ilaykum rasuula, yaa warra Rabbitti amane, yaa ilmaan namaa, yaa ayyuha alladhiina aamanuu jechuu bar. Innaa arsalnaa ilaykum, nuti isinitti ergine, rasuulan, ergamaa isinitti ergine, kamaa arsalnaa ilaa fircauna shaahidan alaykum, isa isinirratti ragaa bahaa tahe ergamaa isinitti ergine, kamaa arsalnaa ilaa fircauna rasuula, akkuma Fircaunatti ergamaa erginee jirrutti. Duba Fir'aawnaan sun maal godhe? Fa'asaa Fir'aawnu rasuula. Fir'aawni ergamaa itti ergine sun qaceeli jennee Nabi Muusaa itti erginee, mana isaa keessa guddifnee, bakkaan isaa geenyee, isumatti erginee, afaan isaatiin maal jeen Rabbiin? Faquulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yakhsha. Yaa Muusaa, yaa Haaruun, hoggatti dubbattan ammoo afaan lallaafan dubbisaadhaa jee. Maa afaan lallaafaadhaan dubbiftan? Akka kajeeltanii jecha, qaceelloo nama sanii jecha, la'allahu yatadakkar. Kan namtichi sun gartee qaceeluuf, qaceelloo isaa akka kajeeltaniif si galee. Maaliif jennaan, nama tokko ni amantaa amana jettee ulee fudhattee gubbaa dhaabbattee maaf hin qaceelanii hin taatu jecha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aala bakka tana gartee ayata kana keessa nu ibse jecha. Facaasaa, ni dide je. Fircaunu, Fircaunan kun ni dide. Fircaunan Rabbiin rasuula itti erge sun ni dide. Arrasuula, ergamtoota Rabbii san ni dide. Fa'akhadnaahu, isa ni qabne, akhdan wabiilaa, qabiinsa jabaa isa qabne. Qabaan Rabbi yeroo mara jabaadha. Rabbi qabaa isaatiin nun qabin. Rabbi rahmata isaa nuuf haa godhu. Qabaan Rabbi yeroo mara jabaa. Qabaan Rabbi, Rabbiin gaafa si qabu barbaade akka hin taane irratti si qaba, bakka hin taanetti si qaba, yeroo hin taane keessa Rabbi si qaba jecha. Qabaa keessa Rabbi najaa nu haa baasu, khaatimaa teenya Rabbi nu haa tolchu jecha. Kana fakkaate jechuun wanni har'aan tana waliin laalla jennee dhufne. Waa shani jenne gurguddaa wanni namni gartee Rabbii ifiitirraa beekuu qabu, wanni gurguddaan namni beekuu qabu waa shani jenne. Waa'ee Rabbiitii wajjin wal qabatee. Kun qabxii akka jalqabaatti beeki, qabxii waa'ee kalqamuutii wajjin wal qabateeti. Kana kalaqe Allah waan jedhu gubbaa dhaabbateeti malee qabxii lammaffaatti hin dabarre. Qabxiin tokkoffaan kana kalaqe Allaha. Kalqaa san gubbaa dhaabbatee waa shan dubbanne. Wanni shanan tokkoffaan kan na argamsiise Allaha. Lammaffaa immoo ka amma na tajaajilaa jiru, na jiraachisaa jiru, umrii kan koo kana gartee na dabalaa jiru, jireenya kiyya na mijjeessaa jiru, kana miidhu, kana fayyadu Allaha ta'uu isaati lammaffaa. Sadaffaa ammoo ka dhokataa hunda beeku. Dhokataa namni tokkollee hin beeku duniyaa tana gubbaa. Afuraffaa ka dhokataadhaa fi waa hunda beeku, beekumsa waa hundaa qabu Allaha jechu. Shanaffaa akkuma qabaan isaa jabaatti rahmanni isaa bal'aa, akkuma rahmanni isaa bal'aa duniyaa tana wal gaheetti qabiinsaatis jabaadha waan jedhu hubatuudha jedhe. Qabxii tokkoffaa akkanatti keessaa baan. Laa ilaaha illallah tana qabdi. Naa qabadhaa. Jecha kana, sagaleelee tana irra deddeebi'aa dhaggeeffadhaa, irraa fayyadamtan jechuudha. Qabxiin lammaffaan laa ilaaha illallah wajjin wal qabatee jiru maali? Isinitti heddummaate laata? Yoo isinitti heddummaates naaf himaa. Har'a nutti heddummaate naan jaati, inshaallah boruutti deebinee oofna waan hafe jecha. Hayyee, yoo hin heddummaatu taates naaf himaa. An akka inni heddummaate gaan beeku isinummaan hubachiisame, inshaallah. Yoo heddummaateef hin baane. Hayyee, an akka isinitti heddummaanne jechumaa fi hayyee, qabxii lammaffaatti itti fufne jechuudha. Qabxiin lammaffaadhaa gartee haarraan tana hayyee nuuf gabaabsini barreeffannaa warra jiru jira, itti fufi warra jira. Hayyee, khalas, itti fufiitu irra heddummaate ittiin fufaa. Warri dhaggeeffattanii gartee barreeffachuu barbaadan jala jala qabxii lallaaftu bar, qabxii lallaaftuudha. Qabxii gurguddaa shanin lafa isinii kaaya ammaan tana. Maali wajjin wal qabatee? Rabbiin nu khalquudha wajjin wal qabatee. Rabbiin nu khalquu keessa qabxiin jiru maali? Tokkoffaa kan nu argamsiise Allaha ta'u, lammaffaa kan amma nu jiraachisaa jiru Allaha ta'uudhaa fi kan nu fayyadu, kan nu miidhus Allaha ta'u, sadaffaa namni tokkolleenu waan dhokataa hin beeku, takkaamu makluuqni tokkolleenu waan dhokatee jiru, waan Rabbiin dirree baasee hin himin nam tokko hin beekutti amanu. Hattaa malaa'ikaan malaa'ikaa, jinniin jinni, wanni takkalleen awliyaa fi maarree wanni jaanis waa takka beekumsa dhokataadhaa hin qabu. Afraffaan ammoo waan dhokatee fi hunda kan beeku Allaha tokkicha qofa tahu. Shanaffaan ammoo Rabbii keenya guddaa, rahmanni isaatis bal'aa, qabaan isaatis jabaa. Rahmanni isaa bal'aa, hedduu bal'aa, qabiinsi isaatis jabaa. Kanaaf gabrichi akka kawaarijaatitti yeroo dilii gurguddoo dalage kafara jedhee haaree shahaadaadhaan islaamummaa deebi'uu miti jechuudha. Akka murji'aatitti haraamii fi zinaadhaa fi khamriidhaan laaqqachaa akka nama dilii hin qabneetti zanaa jedhanii jiraachuudhaa miti jechuudha. Jidduu tana taa'ee namni yeroo dilaa'e gama Rabbii isaa deebi'ee tawbachaa, yeroo gartee qalbiin isaatis gartee tasgabbooyte ibaadaa ifii itti jabaachuudha qabaa waan jedhu jecha. Laa, nu bira salaanni hin geenye, salaataaf xiqqoo daqiiqa 20 tokkotu hafana fakkaata, daqiiqa 30 tokkotu hafa salaata fi inshaallah haga salaanni biraa gahutti gartee gaattin isinii fufa. Hayyee, waa'ee gartee laa ilaaha illallah wajjin wal qabatee qabxiin tokkoffaan dhume ka duraasan. Ka duraasan waa'ee khalqiinsa laa ilaaha illallah, Rabbiin nu khalaquu wajjin wal qabata jenna. Shanan firraa xumurre. Amma lamada irratti immoo kun gabaabaadhaa hugaa. Kun maali? Lamada irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaa waliin ibaadaa keessatti waa takka itti qindeessuu hin hayyamu jechuu beeku. Shuuf, ka duraa kana dubbanne. Ka duraa kun waa'ee khalqiinsa Rabbiitii wajjin wal qabata jenne. Ka lammaffaadhaa ammoo ibaadaa keeysatti Rabbiin isaa waliin waa takka illee itti qindeessuu hin heyyamu. Ibaadaadha gaafa jennu, ibaadaa jechuun maal jechuu? Gabbartiidha jechuun maal jechuu? Kan amma gabaabsinee isinii ibse. Gabbartiidha jechuun namni tokko dalagaa takka Rabbittiiniin dhihaadha jedhee ka dalagu yoo tahe, laal, kullu maa yuhibbuhu Allahu wa yardaahu min al-aqwaali wal af'aali al-zaahirati wal baaxinati jedhan ulamaa'iin hogga fassaran. Ibaadaadha jechuun cufa waan Rabbiin gabroottan irraa jaallatuuti. Dalagaan sun dalagaa mul'attu taatu, dalagaa dhokattuu qalbii keessa jirtu taatu. Fakkeenyaaf, dhokattuu hogga jennu qalbii keessa waa niyyette jechuu, waan khayrii takka niyyette, masjidan jaara jettee niyyette, qarshiin kan kee kaatittiin jaara jettee niyyette san bakka san sii gahuu dide. 80,000 gartee waan kana godhatte, qalbii keessa niyyette, qalbii keessa niyyette, taga san hanqatte, Rabbiin akkasi sii galmeessa jecha niyyaa keessa niyyecha. So al-zaahirati wal baaxinaan takka tana jecha. Takka ammoo gartee soommanni faan amma zaahiras baaxinas if keessaa qaba. Baaxinni nama ala taa'uu fi zaahirri immoo ati mataa keetirratti sirra zaahira jecha. Waan akkana akkanaa kana ibaadaadha jechuun gabaabdumatti cufti waan Rabbi gammachiisu, waan Rabbi ittiin dhihaatanii. Shuuf, Rabbi gammachiisuu qofaa miti, cufti waan Rabbi ittiin dhihaatanii ibaadaadha jedhama jecha. Cufti waan Rabbi ittiin dhihaatanii maal faa? Salaata tahuu danda'a, kadhaa du'aayiidhaa tahuu danda'a, qodhaa godhuufii tahuu danda'a. Qodhaa hoggan isiniin jedhu, waa qaluufii, hadiyyaa waa geessuu fi kun hundi Rabbi qofaaf haqa tahaatti amanuudha jecha. Haga ammaa wanni dubbanne, qabxiin shanan reefuun tana waa'ee khalqaatii wajjin wal qabsiifnee dabarsine san, qabxiin shanan san gabaabseen lafa nuu kaaya akka ka haqa nurraa qabu Allah qofa tahe jechuu. Ka haqa nurraa qabu, qabxii shanan san hogga laalle, Allah qofa. Duba Allahan qofti osoo haqa nurraa qabu maaliif waan biraatiin busy if goonaadha jecha qabxiin lammaffaadhaa kun. Ka gabbaramuu haqa godhatu, ka du'aa'ii kadhachuu haqa godhatu, ka gartee itti waywaachuu haqa godhatu, ka maqaa isaa rakkoo keessatti yaammachuu haqa godhatu, kan rakkoo itti himachuu haqa godhatu Allaha tokkicha qofa tahuu isaati jechuu. Isin galee? Namni gaafa rakkoo isaa Rabbitti himate osoo quban qabne dirmannaan isaa dhufa. Nabiyyallaahi Ibraahim fudhadhaa, reefuun tana isin himeetin ture. Nam takka isa quban qabu ture gaafsanitti, namni hundi isa miidhuudhaaf laffa'aa ture jecha, wani lafarra deemaa isarratti wal geeyse jecha. Walaakin Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isa quba qaba. Maaliif jennaan, ta'arraf ila Allahi fi rakaa'i ya'rifka fi shiddaa jedhan jechuun. Gaafa dachiin Rabbii nagayaa Rabbii keetii wajjin wal barii, gaafa dachiin Rabbii si girgirooyte Rabbii keetu si beekaa jedhan. Namni gaafa duniyaa gubbaa nagaya irra jiru Rabbii ifii beeke, gaafa inni qabrii seenee nama isa beeku tokkicha barbaaddatu namaa miti, Rabbii guddaa argata jecha. Kanaaf jara keenya, kanaaf qabxiin lammaffaadha akka nama isin himaa jiru kanatti ibaadaa waliin wal qabata jecha. Gabrichi Rabbii kun ka Rabbiin tokkicha kanan na kalaqee na argamsiise, duniyaa tana gubbaa na fidee hubate kun, eega kana kalaqee na argamsiise, ka rahmanni isaa akkanatti bal'aadhaa, ka qabaan isaa akkanatti jabaadhaa, ka beekumsi isaa hagana gahu kun, ka yoo miidhuu barbaade abba barbaade miidhuu danda'u, ajjeeseen dheeysine, nam tokko isan gaafanne kun, Allaha tokkicha eega tahe isa qofaafin gabbartii godhuu qaba, takka ammoo isa qofaafin bitamuu qaba jedhee itti amanee Rabbi qofa gabbaruudha jecha. Namni Rabbi cinaa ibaadaa biraa oofe, Rabbi cinaan sheeka tokko yaammate, Rabbi cinaan awliyaa wahii yaammate, Rabbi cinaan gabbaramaa biraa yaammate, sawa'an gabbaramaan sun muka haa ta'uu, dhagaa haa ta'uu, nama haa ta'uu, waliyyii haa ta'uu, nabiyyii haa ta'uu, abbaa fedhe yoo ta'e, yoo Rabbi cinaadhaan waan biraa tokko yaammate, guyya qiyaamadhaa ud'uu shurakaa'akum jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra duniyaa gubbatti ana cinaa qabdanii yaammachaa turtan san isaan san yaamaa, isaan san najaa isinaa baasanii jedhaan jecha. Duniyaa tana gubbatti yoo isaan gaafatte, maaliif shee abaluu yaammattaa, maaliif dhagaa kana yaammattaa, maaliif muka kanatti gajjettee akkana jettaa, maaliif sheekh abaluuf qodhaa gootaa jettee yoo isa gaafatte, maal siin jedha beeytaa? As deebisee maa nacbuduhum illaa liyuqarribuunaa ila Allaahi zulfaa siin jedha. Rabbiin Qur'aana keessatti hime waan isaan jechuudha ta'an jecha. Maa nacbuduhum, nuti bar isaan hin gabbarruu jedhan. Hayyee, isaan kun waan nurra Rabbitti dhihaataniif, ibaadadha waan nurra Rabbitti dhihoo ta'aniif, haajaa teenya Rabbitti nu haa geessan jenneeti isaan kana dhufnee itti himachaa jirra siin jedhan. Haajaa kanni haajaa itti himatu kun nama du'ee qabrii jiru beeki, nama lubbuun jiru, nama du'ee qabrii jiru faadha, nama waliyyiidha jedhanii lubbuudhaan duniyaa gubbaan jire, takka ammoo nama isa dhagahuu hin dandeenye biyya biraa jiru jechuu. Waan akkanaa kana shari'aan teenya akkaan irraa dhorkiti. Namtichi gartee isaan kana du'aa'ii itti godhatee, isaan kun na fayyadan, na miidhanii qalbii isaatitti hime, wasiilaan Rabbi biraan gahan karaa isaaniitiin malee hin jiru namni je'eefitti hime, faqad kafara jedhan ulamaa'iin. Shirkun akbar keessa seenee jira. Isaa fi namtichi maataba ofirraa qabu waluma qixa jedhan. Maatabni gartee mormarra haada namni mormarraa qabuu fi namtichi sun waluma qixaa jedhan. Maaliif jennaan, shirkan akbar keessa seene waan ta'eef. Bakka kana immoo adda baafadha, adda baafadha, akkan jee hubadha alaa dura. Namtichi ummata yaammatu kana, nama qabrii keessa jiru yaammachaa, namtichi inni yaammatu kun na fayyada, na miidhaa, sheekh abaluu keenya kun na fayyada, na miidhaa qalbii isatti amane taakka. Lammaffaa. Yoo kanallee godhuu baate, namtichi kun yoo du'aa'ii tiyya tana Rabbitti naa geesse malee abadan karaan Rabbii cufaadha. Karaan Rabbii isarraan malee naman baasu namni jedhe islaamummaa keessaa bahee jiraa jedhan ulamaa'in. Rabbi najaa nu haa baasu jecha. Eega Rabbitti amanan Rabbitti kafru, Rabbi najaa nu haa baasu. Akkas ikhwatal iimaan, wanni jiru kana. Kanaaf qabxiin lammaffaa kun qabxii akkaan gabrichi keessatti if hubachuu qabu jecha. Dalagaa takka osoo hin dalagin dura dalagaan tun maaliif dalagamti? Nama tokko kan waa qalee nyaachisaa jiru agarte, maaliif qalaa jirta? Sadaqaan godha jeeti siin jedha. Sadaqaa maaliif godhu jirta? Sadaqaan an godhu jiru kan akkanatti bar sheekanaa Husseentu maarree ta'ee sheekanaa abalutu akkas ta'e laa, wanni kanaan jirtu jecha. Haqiiqaan jiru sadaqaan duniyaa tana gubbatti godhamu fuula Rabbii barbaadaaf godhamuudha qaba. Maqaa gartee waan adda addaatiin godhamuun isaa sirrii hin tahu. Kana naa hubadhaa yaa ummata kiyya. Wanni guddaan an gartee ammaan tana isiniifiin dabarsallee jeefi qabxiin guddoon isin naa hubachuu qabdan takka tana jecha, qabxii lammaffaadhaa tana. Qabxiin sadaffaatii fi kan xumuraa, shuuf, qabxii sadaffaatii fi kan xumuraa. Kana hunda goone riwaardiin keenya maali jechuun ni namni gadi gadi. Takka ammoo badhaasni isaa maali waan kana hunda goone? Hayyee, badhaasni isaa kun qabxii sadaffaatti osoo seenin ture. Kana hunda goone badhaasni isaa, qoy, qabxii sadaffaa isiniif ta'e san boodatti deebi'a. Badhaasa isaa boodarratti deebi'a. Hayyee, qabxii sadaffaadhaa maali? Namni kun duniyaa tana gubbaa haga jiru laa yajuuzu lahu muwaalaatul kuffaari jedha. Nama Rabbitti hin amanin tokko, nama amantii Rabbii hin qabne, islaamummaa hin qabne tokko, nama islaamaa caala ufitti dhiheessitee inni kun obboleessa kiyya maqaa jedhuun, osoo abbaa tokkoo fi haadha tokkorraa waliin dhalattee hiis. Nama Rabbitti amanee jiru caala ifitti maxxansitee nama Rabbitti amanee jiru tokko ifirraa fageessuun akka dogongoroo guddaa tahee fi waan Rabbiin akkaan irraa dhoorke tahuu akka hubattu jecha. Seenaa tokkotu sahaabaa keessatti mudate. Abu Ubeydata ibn Abil Jarraah, sahaabticha rasuula Rabbii jabaa isa sababa isaatitti aayanni qur'aanaa guutuun, aayanni gartee muwaalaadhaa kun sababa isaatitti bu'e jecha. Namni kun waraana keessa ture, waraana keessa isaa jiru abbaan isaa jihaada keessatti dhufee isa dura dhaabbatee jedhan. Namtichi kun abbaa isaa kan akka malee jaallata ture, abbaa isaa ni kabaja ture, abbaan isaa kaafiraa, inni muslima. Abbaan isaa isa dura dhaabbannaan muslima ufa miti, mu'mina jecha, amiinu haadhihi l-ummaa jeen rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Maqaa rasuulli Rabbii isaa baase irraa Abu Ubayda bin Jarrah amiinu haadhihi l-ummaa jeen jecha, amanamaa ummata kanaa. Takka ammoo maal jedhanii, nama gartee amaanaan ummata kanaa isa harka jirtu jecha. Amma Abu Ubayda ibn Abil Jarrah waraana keessa jira. Isaa Rabbii jecha loluudha jiru abbaan isaa kun dhufee isaa fi kuffaara jidduu seene jecha. Abbaa isaa dhiisee yeroo inni fiige, abbaan isaa kun akka inni isan ajjeefne waan beekuuf, seefiin isaa isarratti akka ol hin kaane waan beekuuf, akka inni ummata kaafiraatiin hin lolle dhufee dura dhaabbata. Na duraa maqi jee kadhatee dadhabee, na duraa maqi jee lamada kadhatee dadhabee, yeroo sadaffaadhaa yeroo inni dhufee isaaf kaafira jidduu dhaabbatee, na duraa maqi jennaan, eega didde, ati ififuu xilaata Rabbiiti, xilaata Rabbiitirraa na dhorkaa jirta, na duraa maqi jee abbaasaa if duraa oofe jecha, seefiidhaan ni ajjeese abbaasaa kana. Yeroo abbaan isaa du'e Abu Ubayda ibn Abil Jarrah dubbiin tun isumattuu ulfaatte jedhan. Rabbiin akkamin na laala, abbaan kun isa dhale, isa argate, isa guddise, kana hunda haqa osoo irraa qabu akkamittiin abbaa kiyya ajjeese wanti jiru itti dhagahameet rasuulli Rabbii bira yeroo dhufu, rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam itti gaddan akka malee jecha, akkamin waan akkanaa kana godhaa jechuudhaaf. Maaliif jennaan, yeroo dhaabbannee laallu abbaa kee jechuun nama si argamsiisee, nama ati argamuudhaaf sababa sirratti ta'e, kasi argamsiise Allaha, ati argamuudhaaf sababa sirratti ta'e, nama siif jiraate, siif laffa'e, galata guddaa sirraa qaba. Akkamitti jeefte waan jiru rasuula Rabbii keessa deemee itti mufate. Rasuulli Rabbii subhaanahu wa ta'ala boodasanii ayata qur'aanaa buusee: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aakhir yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasuulahu walaw kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw ashiiratahum أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم، خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. جي ربي سبحانه وتعالى: لا تجد قوما، جي ربي يا محمد ما في سمو فتيتش، ربي اتدبت جيتش، لا تجد أجرت جئين قوما أمتك قرتي يؤمنون بالله واليوم الآخر، خن ربي في ويك قيامات أمنا، يوادون خن جالة من حاد الله ورسوله، نما ربي في إرقاسات إلى تيفتي، نمتجي ربي لا إله إلا الله تنأمن، نبي محمد تنأمن، أبا فدس هاته، obboleessa kee haa ta'u، adeera kan kee haa ta'u، Rabbii fi ergamaa isaa dhuma xilaateeffata jecha. Warri amantaa biraa hordofan yeroo ammaan tana gareelee takka takka keessa seenee dhaggeeffannu, wallaahi gariin isaanii Allaha arrabsan jecha. Namticha Allaha arrabsu kana Afaan keenya haasawuun baanaa beeka, afaan Oromiffaa haasawaati Allaha arrabsa jecha, afaan keenya haasawaati Nabi Muhammad arrabsa jecha. Ixtiraama obboleeyyan nuti gartee obboleeyyan dhiigate, obboleeyyan sabati jennee kabajnu kanallee hin jiru nama iddoo tokko bira jecha. So ummata silaa akkanatti yaadu, aqliin isaa akkanatti yaadu kana, yuwaadduuna kan jaalatan je, man haadda Allah, nama Rabbii fi ergaa isaa xilaateeffate kan jaalatan tahuu hin agartu jee. Namni Rabbii fi Rasuulatti amane dirqama nama Rabbii fi Rasuulatti amane qalbii irraa jaallata. Nama kaan wajjin jiraachuun danda'u ni danda'a, wajjin jiraachuun ni taha, waliin taphachuun ni taha, jiruu waliin dabarsuun ni taha, obboleeyyan dhiigati waliin jechuun ni taha. San bira waan kute garuu obboleessa kee laa ilaaha illallah jee bira sii dabruun abadan, abadan, abadan mubarrirri tokko Rabbi duratti ragaan tokko siif hin jiru jechuudha. Rabbi duratti rumaa gaafatamta jecha bakka san. Walaw kaanuu jee, ummanni san osoo tahanii hillee, ummanni kan ummanni xilaateeffatamu kun osoo tahanillee isaanii jaalatuun agartu jee Rabbiin. Ummanni kun osoo tahanillee, ummanni kan ummanni xilaatee Rabbiif Rasuula xilaateeffatu kun, aabaa'ahum jee, abbootii isaanii osoo tahanii illee, namni kun abbaatee ajjeesee dhufere, aw abnaa'ahum, takka ammoo ilmaan isaanii osoo tahanii illee, aw ikhwaanahum, obboleeyyan isaanii osoo tahanii illee, aw ashiiratahum, gosa isaanii osoo tahanii illee. Gosa kee tahus, obboleessa kee abbaa tokkoo tahus, abbaa kan kee mataa isaa tahus, abba fedheehuu taanaan, Rabbi waliin wal cinaa gaafa dhufee wanni tokko laa ilaaha illallah waliin gaafa dhufee wal simuu dide, waan san waliin cuqqaaltechi keeyseetiti bira dabarta jecha. Gaafa kaan Nabiyyallaahi Nuux dubbiin isa dhibdeeti ilmi isaa garraqamuudha kaanaan, يا ربي إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين، يا ربي خياتي باي لما ناس انت جرتا، لننجينك وأهلك إلا امرأتها كانت من الغابرين نانجتي، هذا من خنكيتي ملي سيفي ماتي خنكي نجا بافنا نانجتي، أنا أمو خنو نجنا باسا جرتا، ilmi خنكي مو ما ilmi خي مو ماتي خي خيساهي، ilma خي هو مالك نجلا هم بفت، يا ربي جنان، إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. جي ربي سبحانه وتعالى، إنه ليس من أهلك جي ربين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك، يا نوح، يا إرجما خيرا لقه، إنه ilmi خنكي خاتي قرتي ماتي خيتون كن ليس من أهلك، ماتي خيت الراهيمتي. Maaliif? Maatiin dhugaadhaa maatii Rabbitti amante jechuu Rabbiin gargalchaa fi jira jecha. Maatiin dhugaadhaa osoo dhiigni tokkollee si ta'uu baate, adeemsa kan kee adda adda illee tahe, nama Rabbi tokkichoomsee ergamaa isaa tokkichoomsee jecha. Akka zamana kanaatitti nama Rabbi tokkichoomsuu bira kutee diin Rabbii barsiisu, nama diin Rabbiitiif dhaabbatee waggaa 5, waggaa 6 diin Rabbiitiif hidhame, waan hin taane, waan gartee bishaan garan galchine, bishaan mizaanan kaafne jecha, namni as bahee nama gurguddaa ulamootaa fi du'aata islaamaa irratti sallaxamuun kun namnummaan muslimaa waan hedduu garaa nama nyaatu, waan hedduu nama rifachiisu jecha. Waan Rabbiin Nabiyyallaahi Nuuhin je'e ilaala, achi deebi'aati jecha. Innahu laysa min ahlik, namni kun maatii keetirraa himiti. Innahu camalun ghayru saalih, qaraatii biraa keetti innahu caamilun ghayru saalih. Namni kun gartee nama gaafa duniyaa gubbaa jiru gartee waan hin taane hedduu carraaqate je'e, waan fokkottu hedduu dalage, warra badii dalagu wajjin badii dalage jecha. فلا تسألني ما ليس لك به علم، نبي نوح waan beekumsa isiidhaa hin qabne nan gaafatin je'e Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Akkammoo gartee warra wallaalaa keessaan taane si gorsa, yaa'anii waan hin taane nan gaafatini, wama fakkaata na gaafadhuudha dubbiin jirtu jecha. Kanaaf namtichi tokko har'aan tana as ka'ee nama tokko dhiigaan walitti dhihaanna, kun obboleessa kiyya, inni kaan sun dhiisi boo, islaamummaa himata malee, islaamummaa himatee dhiisee atin hintuuf jecha, islaamummaa himachuu isaa atin ibsituuf jecha, ati miti ragaa islaamummaa isaa bahuuf, islaamummaa isaa Rabbitu ragaa bahaaf jecha. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Kanama Rabbi sodaatu beeku Allaha tokkicha malee ati miti, nama tokkollee miti jecha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, nuti waan gartee gubbaa namaa kana laallee namarratti murteesse, namtichi kun muslima tahuu isaa hubannaan, nama Rabbitti amanee jiru tahuu isaa beeynaan, obboleessa keenyaa ni jaallanna jecha. Eenyurra? Nama silaa obbolummaa keenya ka dhiigaa qabaatee amantii tokko nu waliin hin qabne irra jecha. Kun dhibbarraa dhibbatti waan hawaasa hundaaf hubatamuu qabu. Maaliif jennaan, gaafa qabrii gassee qabrii tantee sumatti tolfata. Baay'ee way duniyaa tana gubbatti qabrii tantee hashariif basharitti guurtee, darsaa dabbuqatti guurtee, gaafa boru boolla gasseentu way waachuun hin taatu jecha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, arraan tana hashara duniyaa kana gubbatti gartee walii qabee qabrii guuruurra, duniyaa tana gubbaa hoggan jiru waan bareedduu takka, waan nadiifa qulqulluu tokko qabrii tiyya naqadhee, boru gaafan qabrii kiyya seenuu akkanatti gammadu ta'uudhaan qaba jecha. Kanaaf obboleeyyan, warri gari gari warri gartee ulamaa irratti, ustaazan irratti, du'aata irratti afaan dheerattan, afaan keessan gabaabbadhaa jechuun barbaadeetu, waan biraatiin kanaan wal qabatee. Qabxiin sadaffaadhaa kun gartee qabxii tawxiida gajjabeessurraa, laa ilaaha illallah gajjabeessurraa, maal jee gartee muwaalaatul kuffaariin hin ta'u jechuu, takka ammoo kaafira aanaa godhatuun hin ta'u, kaafira maxxanfatuun hin ta'u. Dhugaa fira keetii mi'ee wajjin jiraadhu. Rabbiin maalis si ajaja? Isaa wajjin kabajaan jiraachuu, isaa waliin jiruu bareedaa jiraachuutti si ajaja. Ammoo isa kana obboleessa kan kee kan muslimaa kan laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah qabdan caala ifitti maxxansitee jiraachuun abadan. Osoo namtichi sun haga feetellee si fayyade, osoo haga fedhellee tola siif oole, abadan nama gartee laa ilaaha illallah je'erra sitti caaluu hin danda'u. Warri as jala deemtanii gartee komantii kannachaa jirtan, obboleeyyan kiyya, jazaakumullahu khayran isiniin jechuun barbaada. Maaliif jennaan, ta'liiqa isin amma kannaa jirtan, komantii isin kannaa jirtan kana gubbaa dhaabbatee nama hedduu dhufee gartee daawwachaa jira waan kana. Akkanumatti dhaamsa kana gartee obboleeyyan hundaan ga'a isiniin jecha. Galanni isaa hoo maali laata? Namtichi tawxiida kana dalage, dalagaa khayriidhaa kana carraaqe, galanni isaa maali laata? Hayyee. فأولئك مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين جتشو. نمني توحيد ربي دغومس، لا إله إلا الله دغومس، وان ربي نسر بربادو دلقي خيري هند چراقته هم ترى فقاته، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. نبيوتا وجين، صديقوتا وجين، شهداءوتا. صديق jechuun nama duniyaa gubbatti rabbii ragaa baheef dhugaa dubbatuudhaan jechu. والشهداء warra kara rabbii irratti wareegame waliin, ummata gaggaariidha waliin, isaan sanii waliin kaafamuudhaaf jiraata guyyaa qiyaamadhaa. Walaakin ammoo duniyaa tana gubbaa gaafa jirtu waan rabbii achi keeysee baala irra cabsitee gaafa qabrii gasseente Abubakar Siddiiq wajji rabbi ollaa si haa godhu jedhan. Adeero, waan duniyaa gubbatti dalagatin wanni gaafa boolla seente si kadhataniif hin jiru jechuu. Dhugaan jiru amma hubatamuudha qaba, obboleeyyan. Walitti himaa deemna jechuu. Anaaf atis boru ollaa rasuulaa namni nuu kadhachuu dura, namni tokko nuu kadhachuudhaaf ta'a ollaa rasuulaa, namni tokko ollaa Abubakar Siddiq nuu kadhachuudhaaf ta'a, namni tokko ollaa gartee Aishaadha, ollaa Khadiijaadha siif kadhachuudhaaf ta'a. Ati Feesbuuka gubbaa teessee culamaa islaamatii arrabsamtu teessee caqasaa, wama siyaasaa tan beeyne qeeqaa qaaqaa ooltu, qeeqaa miti, qaaqaa ooltu. Gaafa boru yooniif gartee Abubakar Siddiqii fi abalu wajji ollaa si haa godhu ja'an, sittuu ashoofaa sitti hin fakkaatu, atumattuu hanjamaa sitti hin fakkaatu. Wanni san jecha tafaa'ulallee miti jechaa, sun hanjamaadha malee tafaa'ulallee miti jecha. Duniyaa tana gubbaa gaafa jirru hashar bashar darsaa dabbuuqa walitti guuruu dhiifnee haga dandeenyu waan bareedaa tokko ol kaayyannee akka boru namtichi du'aa'ii sii godhullee. Amma nama tokko tokko du'aa'ii kadhachuufillee nama dhiba. Nama garii garii nama fakkeenyaaf amma wallisaa duniyaa tana gubbarraa gale yeroo du'aa'ii gootuuf, nama gartee rabbitti amaneen laa ilaaha illallah jee kan wallisaadhaa yeroo duniyaa tanarraa gale du'aa'ii hoggoo gootuuf rabbi rahmataa godhuuf jette malee ollaa Abubakar Siddiq haa godhuuf nama jedhu dhageessee takka? Nama wallisaadhaa ollaa Abubakar Siddiq rabbi haa godhu nama jedhu dhageessee hin jiru. Maaliif jedhan, mustabcad jecha, qalbii namaa keessan dhufu. Wallee wallisanii ollaa Abubakar Siddiq dhaquu jechuun ni ulfaatti jechuudha, hedduu ulfaatti. Kanaaf jecha dhuga rabbiin nama ollaa Abubakar Siddiq ta'u rabbitu beeka. Tahullee waan ulfaattu faa kijibaan ittiin sobinaa jechuudha. Ollaa Abubakar Siddiq rabbi isa haa godhu, ollaa maarii rabbi isa haa godhu, bar nama gaarii ture, na nama gaarii tureen rabbi dura sii katabamuu qaba, rabbi bira sii katabamuu qaba jecha. Rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam wa inna arrajula la yasduqu hatta yuktabu inda allahi siddiqan jaa rasuulli alayhi salaatu wassalaam, wa inna arrajula la yakdhib hatta yuktabu inda allahi kadhaaba. Namni tokko duniyaa tana gubbatti وما يزال الرجل يصدق، لا، استغفر الله، وما يزال الرجل يصدق حتى يكتب عند الله صديقا. Namni tokko dhugaa dubbatu irraan deemu, namni rabbitti amane tokko dhugaa dubbatu irraan deemu haga maal ta'utti? حتى يكتب عند الله صديقا, haga rabbi biratti warra dhugaa dubbatu san jedhamee galmee warra dhugaa keessa galmaa'utti. Duniyaa tana gubbatti gaafa dhugaa dubbatuudhaan beekamte, gaafa dhugaa namni hundi sirraa beeke, gaafa bakki ati ejjette hundi bakka dhugaa, bakka khayrii, bakka barakaa, bakka rabbi itti gabbaran, bakka khayriitti wal yaadachiisan gaafa ta'uu namni si hubate, namni du'aayii si godhulleen zigaal takka malee maal jee du'aayii si godhe? Ollaa Abubakar Siddiq rabbi si haa godhu siin jaa. Si wallisee wallee gubbatti gaggabee lafa dhahee fuudhanii haakima si geessanii duute, ollaa Abubakar Siddiq si haa godhu namni jedhu hin jiru. Dhuguman sitti himaan. Mee ni kijibde naan jedhame yoon kijibeellee jecha, ni dogongorte naan jedha yoon dogongoree jiraadhe. Nam tokkollee waan ati irra rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam waan kana khulaasaa isaa gabaabsaniititti nu himan jecha. Namni tokko wama du'e irratti kaafama. يبعث الرجل على ما مات عليه وكما قال الرسول عليه الصلاة والسلام. Ilmi namaa tokko duniyaa tana gubbatti wama irratti du'e irratti kaafamaa. Wanni inni irratti du'e san salaata yoo ta'e salaataa kaafamaa, wanni inni irratti du'e san farshoo yoo ta'e farshoo rakkaafamaa, wanni irratti du'e san zinarra yoo ta'e zinarra wama irratti duute rakkaafamta baay'ee. Wanni ara namni if sobuuf hin jiru jechuu. Arra ganamaa galgala dalagaa godhannee olii gaffiinee ustaazan arrabsu, sheekotii arrabsu, wallaahi boru gaafa qabrii gasseenne jalqaba wanni rabbi irraa na gaafatu akkana fakkaatutti an jalqaba wanti rabbi shahaadatayniif kana booda nu gaafatu foon ulamaa'ii saniiti, foon ustaazan saniiti, foon sheekota saniiti jecha. Namni. Kan beeynelleen hin beeku, ka beeku immoo garaa nama nyaata. Bira haa dabarru. Kana wanni irraan tana dubbachuudhaaf dhufne kana fakkaata. Insha Allahu ta'ala dhumarratti gaa akka nasiihatti gartee nu kanaaf dhiheeyse. Maaliif jennaan, nama gartee dhaamsa kana gartee hojiirra oolfatetu qabxii sadan as dura dubbanne kanallee fudhachuu danda'a jecha. Takkaffaa, qabxii waa shan jalatti himne turre. Akka isin jedhaan facaane daqiiqaa 5 keessa walitti isin qabee isin biraa deema. Takkaffaa irratti akka Rabbiin si kalaqe hubatuudha jenne. Akkasuma kam Rabbiin si kalaqu hubatuu gaafa jennu kana qabxii gurguddaa shaniif jalaa qabaa jenne. Tokkoffaa, Rabbi si argamsiisee beeku. Lammaffaa, ka amma si jiraachisaa jiruu fi ka si miidhuu fi si fayyaduu danda'u Rabbii tokkicha ta'uu isaa beeku. Sadaffaan ammoo waan dhokataa namni tokkolleenuu, makluuqni tokkollee waan dhokataa hin beeku jechuudha. Afraffaa ammoo duniyaa tana gubbaa waan jiruu fi waan akhiratti qophaa'ee jiruu fi waan kalee dabre, waan boru dhufu, waan irra keessa jirru, waan osoon tahin dabre silaa ta'e maal akka ta'u Rabbi qofatu beeka. Rabbiin ammoo hunda isaa beekumsa isaatiin wal gahee jira jechuudha. Shanaffaa ammoo Rabbiin keenya akkuma rahmanni isaa bal'aatitti qabaan isaatis jabaadha jechuu beeku. Qabxii shanan kana inni qabxiin tokkoffaa wajjin wal qaba. Tokkoffaan rububiyyaa, takka ammoo gooftummaa Rabbii fi Rabbii tokkichoomsuun, rabbummaa Rabbiitiin jecha, uumaa ta'uu isaatiin, isa uume ta'uu isaatiin. Qabxiin lammaffaa immoo ibaadaan Rabbi tokkichoomsu. Ibaadaan Rabbi tokkichoomsuudha jechuun ammoo gabaabsinee hogga dubbannu, waan Rabbittiin dhiyaachuu barbaaddu hunda keessatti, maybe wanni sun barnoota mana qaraatiidhaa dheeyxee baratu ta'uu mala, ummata islaamaatiin hin khaddameettee waan barattu jecha. Waan daleeydu cufa keessatti fuula Rabbii barbaadu dalagu, fuula waan biraa tokkollee barbaaduu dhabu, qalbii tantee waan biraa takkatti illee hidhuu dhabaattee Rabbii tokkicha qofatti hidhuudha jechuudha. Qabxiin lammaffaadha kana ibaadaa wanni jenne, salaata jenne, du'aa'ii jenne, nadrii jenne, takka ammoo qodhaa gartee waan wahiif qodhan. Wanni akkanaa yoo akkanaa ta'e, waan akkanaatiin hoolaa akkanaatiin Rabbii jecha kan najaan malee Sheekhanaa Huseenii fi hoolaa akkanaa kannaan hin jirtu. Tanarraa haasoyne. Qabxiin sadaffaatii fi kadhumaa ammoo namni Rabbitti amane osoo hanga fedhe fagoo ta'e, shanyiin isaa osoo faranjii ta'e, namni Rabbitti amane tokko obboleessa kan kee ka Oromootii miti, ka haadha takkaaf abbaa takkarraa wajjin dhalatte, kan mana tokko keessatti wajjin guddattan, kan amantaa biraa qaburra obboleessa kan kee kan laa ilaaha illallah jee, ka faranjiidhaa san, ka dhiini keessa walitti hin deemne san turra si dhihaataadha jecha. Walau kaana aqraba qariibin, namtichi amantii kan kee hin qabne osoo dhihoo hanga barbaade sitti dhihootillee tahee, obboleessa kan kee kan laa ilaaha illallah wajjin qabdan sanii wajjin wal sitti madaaluu hin qabu wanta jedhu qabxiin sadaffaadha. Kana sadani wanni irraan tana dubbanne. Dhumarratti immoo nasiihaa haga takka darbadheetin ture. Nasiihaalee sanis isinis waan dhageessanitti, anis waan hin dubbadhetti warra fayyadamu Rabbiin waa taasisu. Waa hedduu dubbanneetii gaa dhiifama nu godhaa isiniin jenna, ikhwatal iimaan. Hayyee, har'aaf gaa kana fakkaatee. Yoo Rabbi insha Allah boru takka ammoo sagantaatti aanu irratti walitti deebina, yoo Rabbi nu mijjeesse boru, yoo mijjaa'u baate immoo boru booda walitti deebina. Ammoo boru insha Allah obboleeyyan keessan hunda afeeruudhaaf naa qophaawaa. Obboleeyyan warri ammaan tana seentan ammoo viidiyoo kana guutuutti irra deebi'aati dhaggeeffadhaa. Yoo Rabbi jee boru hogga dhuftan sa'aadhaan qophaawaatii koottaa, obboleeyyan keessan hunda nu afeeraa. Yoo Rabbi jee haaluma kanaan itti fufneetiti guyyaa 5, guyyaa 6 keessatti waan namni islaamaa tokko beekuu qaba jennee dhibbarraa dhibbatti amannu, guyyaa 3tti illee ta'uu ni mala insha Allah yoo Rabbi nu mijjeesse. Waan namni islaamaa tokko beekuu qaba jennee amannu hunda dubbanna. Arraan tana waan laa ilaaha illallah wajjin wal qabatu gabaabsine xumure, khalas. Laa ilaaha illallah wajjin wal qabatu, Rabbii tokkicha beekuudha wajjin waan wal qabatu gabaabsine xumurre. Maybe qabxiilee xixiqqoo takka hanga hafutu jira. Qabxiilee hanga san dhumarratti khulaasa irratti irra deebine yoo Rabbi je guyyaa dhumaa, guyyaa afuraffaa, guyyaa shanaffaa yoo Rabbi je. Nagaan nu turaa isin jenna. Rabbi jecha isin jaaladha. Du'aayii keessan hin dagatina. Du'aayii keessan irraa wanni guddaan isin kadhadhu akka Rabbi khaatimaa nu tolchu. Na qofaa miti, obboleeyyan kiyya gartee warra majaala da'waadha irratti waliin jirru, akka gartee obboleessa kiyya Ammaar Munzir, akkasumatti gartee obboleeyyan kiyya hunda gartee warra majaala da'waadhaa keessatti waliin turree fi waliin jirrus, warra Feesbuuka kana gubbatti xiqqishoo qabnu gartee namaaf dabarsine jennee as baanee dubbachaa jirru hundaafuu du'aa'ii godhuun dagatinaa. Khaatimaa teenya Rabbi nu kadhadhan isiniin jaa. Rabbi jechan isin jaaladha. Nagayaan naa tura. إن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.